Amma kale malee yoo argite gargaarsarra turre, harmee teenya dhukkubsataa koomentii jalatti gastii hundara seenanii bakka gargaarsa jaalala si gaafatuu turan. Mee waan kana warra si jaalatu kana maal jettaan? Baqattuun takka immoo karaan deemuu jira hin teenye. Eessa deemaa jirta? Musaafira ka? Musaafira. Saniif. Badhaatu jannata lafarraa lakkaawameen dhumu uumamni kiyayyaa biyya too Oromiyaa. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu. Akkam jirtan ummu hordoftoonni ummu seenaa, akkam nagumaa fayyaa keessanii? Ramadaan Kariim. Har'a Ramadaanni guyyaa saglaffaadha. Natti fakkaata saglaffaa moo saddeettaffaadha. I don't know, soomuu malee guyyaallee lakkoofnu kan nuti. Subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar. Sagantaan ummu seenaa tokko lama jedhee har'a sadaffaadha. Sadaffaa irratti intala teenna jaalatamtu, intala Oromoo Makii Ooroo yookiin Makii Oromiyaa, karaa Feesbuukitiin, karaa Tiktookitiin Makii Ooroo, karaa Yuutuubitiin Makii Ooroo, maqaa moggaasa qabsootiin immoo Shugguxii Oromoo, takkitti Oromoo takkitti qixxee kumaa qabannee dhufneerra. Adde Seenaa jaalattu Oromooillee as jirti. Seenaa dhisi kan nama sanxaa akkamii kanatti. Adde Seenaallee kun as jirti. Haati Seenaallee as jirti. Ani immoo gaazexeessaadha, gaaffiif deebii adde Seenaa, Seenaa, Seenitti, Makishaa, haadha Seenaa godha. Daawwattoota keenya kabajamoo of jaalatamoo, yeroo baay'ee makii nuu fidii, makii intarvii godhii, makii piraankii godhii jettanii, makii amma yoo piraankii goonellee waan yeroo baay'ee wajjin jiraannuuf, wal ollaa waan galluuf, manni keenya wal gubbara waan ta'eef, yoo nu piraankii goonellee walitti himtan jettanii nun amantan jenneetuma qaamumaan qabnee finnee jechuudha. Kanaaf inni tokko, kanaaf inni lammataa mootu makii tiktookii isii haarawa kanarratti gaafiif deebii islaamaa ramadaana kana sababeeffachuun haga yoomiitti shamarran keenya dannasanii caffaranii, amantii teennallee ufaa yaadannu jechuudhaan, ummata keenya, shamarran keenya warra dannasu, dardarran keenya warra dannasu af gaafiif deebii amantii gootefi an amma kana isin na badhaase, wurdii isin na badhaase, tooba isin na badhaase jechuun kan viidiyoo poostiin goone, mana keessatti anumaa salaatufaa argitee tooba naa kennitee, anumaa taa'ee subhaanallah, alhamdulillah, allahu akbar jedhu argitee wurdii bittee naa fidde. Rabbi si haa kennu, intala kiyya ta'an gafaati. Kallattimaan gara makiitti isin dabarsina. Makii, assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Mee jalqaba irratti makiin eenyu? Akka carraa hordoftoonni Ummu Seenaa kun uummata Antarktikaa jiraatu waan ta'eef, yoo warri isin beekne yoo jiraate, hordoftoota Ummu Seenaa kan of barsiisi, makiin eenyu? Okay. Maakiin maakiidha. Maakiin makfiraadha. Makfira. Makfira. Makfiraadha maqaan kiyya. Maqaa lama sadiin qaba. Makfiraa qofaa miti maqaan kiyya. Garuu gaa ammaaf makfiraadha. Kaanis maakiidha. Kaanis shugguxiidha. Kaanis shugguxiidha. Kam jaalatta maqaa sadiin kana keessaa? Ani shugguxii nin jaaladha, waan maqaa uummanni naa baase waan ta'eef. Shugguxii. Okay, shugguxii teenna. Ramadaan akkami? Wallaahi maashaallaadha, bareedaadha ramadaanni. Bareeda. Dhiyeenya kana akka duraanii qabsoo kanarraa xiqqoo lash jettee, daansii kanarraa lash jettee, muxawwaa taate, gaafiif deebii nama goota. Gaafiif deebii anallee gaafattee, seenallee badhaafamte, kunoo shaashii funyaanii loggamattee teetu, seenaa naamusa eeg. Naamusa eeg, taa'e akka ijoolleen teetutti. Maarraa jabattee taa'e. Laa laa laa, akka taa'e amma taa'ee jiru kanatti hin bareedda. Gaafattee makillee seenallee badhaafamtee, anis badhaafame, ijoollee hedduu badhaafame, haadha seenaa hin tuffatte moo amantiin beeyne moo maaliif gaafatuu didde osuma jennu? Laa laa, wallaahi guyyaa biraatiin gaafadha jeetuma malee lakki akkasii miti Maal dubbiin. intala seenaa si tuffatte? Ati maal jette? Seenaa gaafatte. Ana Faamilii guutuu intarviin godhatteetuma dhiifte. Hin kassaru jetteeti? Hin kassaruutu hin ta'in. Ganaa ka'umsa irra jirti. Timame akkas. Kanaafuu isiin ammallee kan jiraami isin gaggaafatte mana keessaa fixuu hin qabdu yaani. Isin Dhugaadha waliin gaa gaafatteetti. guyyaa biraatiin ni dhaqqaba Ka guyyaan jeetuma. biraas hin qaqqabaan. Ganaa Sanumaa fi jalqabde waan guyyaa ta'eef. sanii bikki ani. Gaaffiif deebii itti godhe suni bikka afxiraa namni hedduun itti argamu. Akka carraa isinis achitti afxiruuf walumaan deemne. Okay, bakka afxiraa jennaan waa yaadadhe, gaafiif deebii dhiyoo kana bakka afxiratti goote sana irratti ka haadha faaxee gaafate tokko girrigirrii kaasee, ati gatii ilillii malee, gatii leencaa malee waan akkanaan gaafatii warra jedhu jira. Warra yaada garaagaraa namoonni sheekota gurguddoon kennatantu jira. Silaa namni sheekaa dogoggoraa ofii sirreeffata, wallaalaa ofii barsiifataa gara amantiitti nama waama malee namallee hin arrabsu. So ati waan san irratti aga uummanni keenya waa beeku gochuuf dogoggoraan badhaafte moo, wallaaltee badhaafte moo, gaafiin sun akkam ture? Mee gaafiin amma xiqqoo komii kaase sun? Gaaffiin suni seenaa maal taasisa? Seenaa nu bira dhufuudha. Gaaffiin suni dhugaa dubbachuudhaaf komii hedduu kaasi. Namoonni gaaffii dogongora kiyya dogongortii sirreeffadhu naan jees hedduu jira. Sheekni tokkos ni jira. Kan maaliif gatii leencaatii fi gatii ilillii gaafadhu malee waan akkanaa walitti hin laaqiin kanaan jees ni jira. Kuni akka kiyyatti walitti laaquudhaa miti. Namni ilmi namaa ta'e kan dogongorre hin jiru. Namni hundinuu nama dogongoree waa hojjeta jeetii yaada. Garuu ani saddeetiif sagaltu wal natti fakkaate dogongoree. Amantii maal jetti beektaa? Namoonni sheekotiitu yoo as jedhee jiraatan, kullu banii aadama khaxaa'uun jedhan. Baniin aadam kamuu dogoggoraadha jedhan bar. Wallaala qofa osoo hin taane dogoggorri waan jiraati. Nama dalaguu dogoggora. Garuu mootu waan irratti sheekonni baay'een jaluma gammuranii, ati faati faaxee waan akkanaa inumaa amantii seena keessa isin qabdanii, isin daansi isinirraa toraa, gatii leencattu isinirraa toraa jedhanii, maal leenca naggaadda moo ilillii naggaadda, maa akkasii isin hubate maal? Lakki, jechuun nuti gizee TikTok kana irratti dhiichisnu takkiin immoo daansii adda addaa, waan adda addaa, uffata adda addaa uffannee akkas mul'annu, nama amantii irraayis waa quba hin qabne itti fakkaatee ta'uu danda'a. Akkasii miti, ilmi namaa tokko dirqama waan amantii isaa ni beeka namni kamiyyuu jee yaada. Gaaffiin an gaafadhe suni waa'ee amantii kiyyaa wallaaltuu ta'uu, wallaalummaa osoo hin tahin, akka nama tokkotti ramadaanas ture, dadhabees ture. Gaaffii kiyya amma suuraa fi aayaadha. Suuraa fi aayaan wal natti fakkaatte jechuudha. Saddeetiif sagal akka nama waliif fakkaattu. Takka takka saddeettu sagal Ati quraanni suuraa meeqa qabatte? Moo aayaa meeqa qabatte? Yaa, ani sila gaaffiin kiyya suuraadha kan hin gaafadhe. Suuraadha kan hin gaafachuu barbaade jechuudha. Suuraa meeqa qaba jechuutti aayaa meeqa qaba jettee? Yaa, akkas jeetiin gaafadhe. San booda isiin ka suuraan naa deebiste. Ani immoo deebisaa suuraa si'eetiin badhaasee fuudhee jechuudha. Maasha Allah. Maasha Allah jettee, ammallee maasha Allah. Maasha Allah dafaati, maasha Allah dafaati giseen jiran haadha maasha Allah naan jaanii warri koomantii. Haadha maasha Allah. Haati faaxee komii san dhageettee, way sii dawwalte, way uummata nu arrasiise siin jette, way sitti aarte. Laa, natti naarree, maaliif as biratti isiinis dogongortee jirti. Just ani suuraan gaa no ammas aayaa jechuun suuraa gaafadhee aayaan adeebiste, no, ammas walitti wanni godhaa jira, I'm sorry. Suuraa gaafadhe, aayaa gaafadheetiin kan suuraan adeebiste, isiinis dogongortee jirti, anis dogongoreetiin jira. Just ani kan yaa, Dogoggorri moo irraa baratama? Irraa baratama. Irraa baratama. San malallee koomentii jalattis keessee turte. Koomentii jalatti illee aayaanis meeqa akka qabu, suuraanis meeqa akka qabu barreesseetiin jira jechuun beekuu wallaaleetii miti baay'isawii. Namuma keenya ajandaa barbaada. Natti wal fakkaate, suuraan 114 qaba, aayaan immoo 6236 qaba, yoon dogongores ammallee na sirreessa. Maasha Akkasuma Allah. natti fakkaata. Keessaa muradha yoo dogoggorte bakka kan. Yoon ammas dogongore post na godha. Yaa, dogongora akkasii walirraa sirreessina. Gaaffiin kiyya immoo itti fufaa, ammallee na gaafachuu hin dhaabu, waan hin beekurraa nin gaafadha. Waan hin beekne hin baratta. Waan hin beekne hin baradha. Garuu namootni silaa nuti kabajnuu fi nuti jaalannu, namni tokko yoo dogongore illee dogongora isaa san sirreessaaf malee nama tokko hamilee cabsuudhaaf jechuun silaa tattaafannuu baanne bareedaadha. Hojii namni tokko hojii balleessaa hojjeta. Silaan waan halaal ta'e haraam godhee, waan haraam ta'e halaal godhee, amantiin teenyallee balleessaa jira jedhamee na qeequllee ni danda'ama waan akkasii. Kun immoo waan gaaffii dogongora xiqqaa keessaa xiqqaadha jeetii yaadaan. Waan aayaa fi yaa suuraan xiqqishoo wal wanni jaami sanumaa fi malee. Waan biraatiif miti, akkasitti na hubadhaa jechuu barbaadeeti. Maasha Allah, bareeda. Makishaa, namoonni baay'een amma karaa keessaa kanaan, karaa messengeraatiin, TikTokitiin, WhatsAppitiin, karaa keessatti "Makiin abbaa manaa qabdi, heerumtii, ati yeroo hunda ilmootii jettaanii gabbara 10,000,000 malee jedhaa jirtaa, si sodaanne, isillee qabsooftu sodaanne, hin jaalanna" jedhanii. Jaalala kanarratti waa jiran moo akkam? Gaafii uummata baay'ee waan ta'eef, sorry. Hayi, gaaffii ta'ee eega dhiyaateef deebisuun kiyya deebisuu. Amma kale malee yoo argite gargaarsarra turre, harmeeteen dhukkubsata, commentii jalatti gastii hundara seenanii bakka gargaarsa jaalala si gaafatu turan. Mee waan kana warra si jaalatu kana maal jettaan? Warra na jaalatu hunda keessanuu nin jaaladha, nin kabaja. Na jaalachuu keessaniifis baga na jaalattan. Intala Oromooti. Obboleettii keessanii na jaalachuun keessan badii qabaatee osoo hin tahiin, just ani sa'a kanatti qophiidhaa miti. Ani nama karaa deemutti jiru. Nama karaa deemutti jiru jechuun baqattuudha. Baqattuun takka immoo karaan deemu jira, hin teenye. Eessa deemaa? Musaafira ka? Musaafira. Saniifuu gadi hin dhaabbanne, hin teenye, itti yaaduufis jechuun ani akkanatti jaalala jechuun kaa ta bultii, ta warri kiyyas jechuun warri kiyyas irraa gammadee, aaliin tiyya gammaddee, biyyi kiyyas irraa gammadee, warri na jaalatu Oromoo, isinilleen, familyn kiyyilleen, family baqattummaa irratti isin harka dhilleen narraa gammaddanii, still namni nu hordofu, uummanni keenya hundinuu narraa gammadee, waan akkasii saniin hin barbaada malee ani akkanatti deemanii akkanatti waan akkana san keessa seenuu hin barbaadu. Bareeda. Amma namoonni tokko tokko mootu gidaan TikTokii live irra jiru leenca kanaan fa'a na shawwadeetiin akka ani warra keessanitti himuu barbaada. Warra akkasii tanoo, warra leenca na gowwoomsee si argachuu barbaadu kanneen maal jettan? Itti hafuufan leenca push maa godhamu haa dhaaban. No, ati fuushaa godhanii, ati gowwoomte jechuun ani gowwoomuu jechuudha miti. Ati gowwoomtullee yaa si gowweessa malee anaa miti, ati immoo na gowwoomsuu hin dandeessu. Ani jechuun waan ijjataa tokkoon qaba. Yaada ijjataa tokkoon qaba. Saniifuu ijjatummaa waan hin irra ijjadhe san irraa immoo sosso'an. Waan fedhee dhufullee jechuudha akkasi. Bareeda. Fuula duratti Ameerika moo Kanaadaa, Awustiraaliyaa, Jaarman kana fa'aa eessa deemuu barbaadda? Ani Ameerikaan jaaladha. Islaan deeme biyya jechuun Oromoo biyyi suni የዓለም ጥግ ናት yaa. የዓለም ጥግነት ብቻ jechuu osoo hin ta'iin akkamii Oromiyaa xiqqoodha jaan Ameerikaan biyya namoonni hedduu jaan dhagee Oromiyaa xiqqoo tana gaa Oromiyaa keessaa baane xiqqoo sanillee taatu yoo arganne jechumaaf. Okay. Achi dhaquu barbaada. Rabbi yeroo gabaabduutti Ramadaan dhufu si haa fidu. Insha Allah. Amma erga biyya baate biyya kana waggaa meeqa jirta? Bubbuleetiin jira. Aga. Amma Aga naan turre godhe. Ani waggaa 8 ba. Ay, waggaa 8 miti, ani gaa bara 2019 baatii Waggaa 3. ja'affaa. Wagguma 4 5 keessa. Waggaa 4 dhaloota 5 keessa seenaa jira jechuudha. jechuudha. Maasha Allah. Namoonni baay'een makiinii ilmoo haadhaa takka fakkaatti. Ati warra keessanii hangafa moo quxusuudha moo jidduu keessa? Anummaa xiyyaaf hangafa. Ummaan xiyyaaf hangafa. Ummaan xiyya just akkuma hiriyaa xiyyaati. Xiqqoodha. Akkuma seenaa baadha seenaa kana. Anummaa xiyyaaf hangafe. Maasha Allah. Ijoollee xixiqqoodha tana. Obboleewwan meeqa qabda? Nuti nama afurii. Maasha Allah. Dhiira meeqa? Dhiira tokkuma qabna wallaahi. Rabbi isin haa dabalu. Rabbi dabaleessi. Rabbi isin haa dabalu. Rabbi isin haa dabalu. Ganaa ummaan xiyyaa malee insha Allah hin daddabalti jennee asumaan akka dhageessu. Obboleessa biraan nu dabalii. Ummaan Magfiraa hoo dhageette viidiyoo kana, Magfiraa obboleessa biraa dabaleef. Magfiraan Ameerikaa deemuu heddii, yoo achi deemte hin barsiifatti, ofii barsiifatte waan ta'eef obboleessa biraa dabaleef. አንድ ጎልና አንድ ምስት ያ obboleessa tokkochi tokkochuma dabalii fi haadha seeraatti waan gaafatan qabdan maki. Ani gaafii hin qabu, kaatu gaafii hundaa gaafatteetta. Galatoomtuu, ulfaadhu. Miidiyaa haadha seenaa irratti dhuftee gaafiif deebii doktor wajjin goote. Galatoom, ulfaadhu, wajjin ati jalqabde bareedaadha, itti fufi. Ilmi namaa qeeqamuunis wama jiru. Atis dogongora kan kee bartee commentii jalattis barreessitee turte. Ammallee mumkin beekaallee waan namni jedhu baruudhaafis ta'uun hin mala. Amma kana wallaaltee miti, namni tokko yeroo gaafii gaafachuudhaan dhufu jalqaba ofiisaatii deebii sana waan beekuuf waanan jedhuuf, asumaanuu warri itti mufattan yookaan immoo dogongorteetta warri jettan. Hojiin isii hin jalqabde malee isa xumuraa miti. Inshaallah fuula duratti jabaattee akka ati gaafii kanatti fuftu siin jedhaan. Abdii qabna. Kanuma karaa biraatiin immoo yeroo baay'ee viidiyoo carraa hojjechuu hin argattu isiin uummata ofiitii sagalee taatii liveiin TikTokii seem hin ta'u waan ta'eef maqaa isiitiin YouTube, Facebookii hedduutu jira. Facebookiin Makii followerii gara 30,000 jala qaba. Makii Ooroo Oromiyaa jedha. Ka isiiti suuraa hijaaba daalachaa ofirraa kan qabu jechuudha. Ooroo Amma Oromiyaa. Tag godhee agarsiistaa. Tag godhee isin agarsiisu. Gizee viidiyoo kana post godhu tag goonee isin agarsiifna. Na jalaa gubatee. Isa Facebookiin biraa Facebookiin 100,000 qabu, 200,000 qabu, 80,000 qabu hundi isaa ka isiiti miti, isii hin ilaallatu. Wanni Facebookiin irratti post ta'u isii hin ilaallatu. Isiin TikTokii tokko qabdi ka followerii isaa 450,000 jala jiru fi YouTubeii xiqqaa tokko hin qabdi. Facebookii followerii 30,000 wayii hin qabdi. Kanuma bazaa batarrafee immoo warri leenca gochuu gootaan lakkoofsa isii isinii kennuu danda'a. Kanumaan. Innaa Facebooka kan duraan qabu hundi gubatee, TikTokii kan duraan qabus gubatee jira, tokkuman qaba amma. Facebooka kan ammaa kan namni hedduu follow guddaa waan jiruuf xiyyaa miti. Asliin amma gizee isiniif tag godhee isin garsiisu achi jalaa kiyya fudhadhaadha isin jechuu barbaada. Kanuma isinin jenna. Makii teena nagayaan nu kabajee asitti nu argamuu keetiif, yeroo kee aarsaa gootee sanuu har'a gargaarsa masjiida jaami'aa qabda waan ta'eef yeroo kee sirraan fudhannu, yeroo gaarii qabaadhu. Bye bye. Shari'a. Seena gaafina qaban jettaa carraan ka seena. Mu'aaz itti ta'eetiin jira. Mu'aaz taate. Mu'aaz ta'eetiin jira. Seena, Makiin asirratti affeeramte maal jettaan? Baay'ee Seeni. seenaas amma Assalaamu akkana jiru alaikum. jechuudha. Kan inni nama cabbaxee fidanii postiin goyina just eegannee jiraami. Nuti faamila seenii, ati Ameerikaa deemuu barbaadda moo Kanaadaa deemuu barbaadda? Makiin Ameerikaa deemuu barbaadda. Injaa ati kan maakiitti ni minka. Ayyee. Eessa deemuu barbaadda? Dubbadhu kadafii. Kanaadaa. Kanaadaa deemuu barbaadda? Bravo. Fuula duratti hoo maal ta'uu barbaadda? Mootummaa ta'uu barbaadda moo? Poolisii ta'uu barbaadda moo? Pilotii ta'uu barbaadda moo? Doktorii ta'uu barbaadda moo? Maal ta'uu barbaadda? Yaani poolisii. Poolisii! Poolisii! Maaliif? Maaliif poolisii ta'uu barbaadda? Akkana? Biyya eeguuf. Biyya eeguufi? Mootummaa ta'uu feeti jechuudha. Oh, mootummaa ta'uu feeti. Egaa gaafiif deebiin Seenaa fi Makii wajjin goone asirratti raawwata. Baay'ee isin jaalannaa. YouTubeii Ummu Seenaa subscribe gochuu hin dagatina. Viidiyoon kennee isinitti tole like godhaa, share walii godhaa. Commentii jalatti nama biraa akka finnu nu eeraa. Kunoo Nasrii fidaa jettanii finne, Makii fidaa jettanii finne. Abbaa barbaaddan, nama jaalattan commentii jalatti barreessa, qabnee isinii finna, yookaan qaaman yoo as jiraate, yoo as hin jiraanne immoo bilbilaan isinii finna. Badhaatu jannata lafarraa lakkaawameen dhumu uumamni kee ayyaa biyya too Oromiyaa.